ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ bulteganaan halkan hundi abjuun si cinqa. Baara gasi gadaadhi sumsaa. Ati bakka deemtu maara. Ganaana baara itti jaalfatiilo. Jaala kiyya. In sodaatin kompliit godhaa jedhana. Argeera bakka Musaaf kun nama jaalalaati. Dhugumaan jaalateen gooti. Jaalalaa barbaadu. Hai. Jaalfatiil waa malee I love you jenni. Waa malee. Ibsisha waa malee I love you jenni. I love you tuwa. Ishee jarri maa fuudhii nu qabatte akkuma maangina sala teessee amaana torbuurti. Jara ta'inaa si teenne. Mee makiidhaan komantii barreesse ibsisha. Musaaf bima jaalfatiilo dura jaalate jedhi isin ni deebifti. An asli nu ragaa naa ba'a. Isa nama meeqaa miidiyaa kanarra ragaa naa ba'a akkanan dura jaalatu. Jaruma ol seenne si gaafannayyuu amma ani si jaalachaa jirayyuu waan hin beeku haadha faateera jaalalas akkana Dabaran ogummaan nama jaaladhu fakkee isaa takkaan malee. Sigalee kompiiliin godhaa jiran. waan siidaa itti guddate nam jaalatan ta'e dhiisin amma harkaa fudhatta argeera jaan. Amma una usee bar jaalfatiiloon aaree usee qajjee jira. Ati namni hanganattuu jaalate harkaa fudhatu silaa nama sobaa ta'ee akkatti sobaan dhiibadhee osii jalaa ni baafatan kun. Sagaleen kee hin jiru. Bas dabbaramtee jirta jaaloo koo. Naaf dhiisi. Nama silkii haasaara. Itti dawwalatee dawwalaa miti feetu achitti waardiyaa godhii fi eegi. Abadanaati faatee tiyya. Raaziyaa tiyyaan jedhe bara maqaa namni ittiin baafne itti baase maqaa raaziyaa naaf baasee fi bara raaziyaa tiyyaan jaane miseenjarii si raaziyaa tiyya jeessa jiradhan raqamni si Westa gartee ati nama fudhatteerta jaalfatiiloon dhuguma wayyuu biraadhii siidisee biraa deema inni taama manaa qabuyyuu. silaas hingartu hangaratti harkaa fuudhee jira maamu. Sagaleen kee hin jiru jaalo. Silkii haasaara silkii. Dawwalaa jira. Wannoo dawwalaa jira. Afarsoo Dawwalaa. Hai wauma takka dawwaluma takka nan godhu wauma takka dawwalaa. Afarsoo baan dawwalaa jira. Afarsoo dhaqaati qimmiidhaa jechuuni. Ibsisha ijoolleen baalee namni sodaatte si jammar. Sodaa qabdu jenne yoo si baay'atte badduu dharee adda ta'e hin duuta. Wannummaan na bira jiraatu tokkochisa ana bichaa qalla malee laa nama irreen jechuudha adiidi hangan takka geessu jira jechuudha. Kama ijaan laalanii namni akka sodaatu. Tokko homaa miti bara amma inni laan ijoolleen walloo goddanyaa isaati. Ijoolleen wannoo warra sodaa kiyyaa jedhe arsii si galee tuun ammoo. Arsii soddummaa isaa fuudhee eenyurraa fuudhe. Arsii yeroo duraanaatti soddomee eenyurraa fuudhe inni. Maa inni illee kun waan ofii jaalladha isii fuudhe jedhaara. Ijoolleen arsii soddummaa na jaalatti mee warra si jala jiru ka arsii bichaati. Musaab immoo jaalfatiiroo soddummaa godhachuu feetan jaani. Guutuun na jaalatti waan sobaati miti hawaasaa wajjin jaaladha. Keessaafuu naannonni kofalee guutuun gandii yaada faate guutuun na jaalata. Irra guddaan isaanii. Amma ni jirta. mun olaa Musaabe mullaayit faana fatu mullaayit laala dhageeffadhu mullaayit. Musaab. Ani si Musaab jedhamu mana namni 1,200 na bira taa'ee na laala. Akka jiru Musaab nama 700 asii na biraa Musaab jechuun jira. Laali gaaf kanaan. Maasii jaalfatiin. Jaalfatiiloo biraa Musaabuma jechuun jira inni nimne malee miira kan isaa bee jaalaa kiyya. Tabiraa rabbisi faayee. Tuffiidhaa ta'e dabalchuu deddeebinaa agarta siin kadhamaa Kerraa haadha qoyyoollete qeerroof qarreetii warri as jirtan isinitti hin dhagaamini. Ijoolleen sodaa ijoolleen karaa kana jirtan waan kana warri beete yoo jiraatan Musaa kana qabdanii akka inni dhiifama giiftii tureetii fi ana dhiifama akka gaafatu godhuu danda'uudha qabdan. Afarsoo ijoolleen teenya taanu ijoollee nagaa qabdanii amma mucaa akkana badii gurguddoo akkanaa balleessa kana qabdanii dhiifama akka inni gaafatu godhuu danda'uudha qabdan. Waan kana wanni irraa achitti as ba'ee asitti isiniin jiruuf tokkoffaa
dafee miira keessa seenu waan hin qabnee fi miira hamaa keessa seenee yoon bifa haaruutiin isinii hime isin warri soddaatii fi warri saayibban qiyyaa mucaa kana ni miitan jee waan irra badde fi amma na dhagaya hin miidhina xiqqaadha ganaa ijoollee xixiqqoodha waan hin taane keessa seenu jira wanni isin gootan qabdaniituma kuntuuttanii baalagee jettanii afaan keessa dhooytanii gadhiiftan okay akkasuma godha waan biraan godhina boru galgala immoo iftaan akkana dhiifama akkaanaaf ijaartitii egaafatu gootan guyyaa kan haaree isaatiifatu gadhiiftanii inni nu ganaa waan akkanaatti hin deebi'u sii galee kabiraatiifis barnoota taate ijoollee babbaddu baalagee akkanaa kana muka qoqopheessan salillee ati ammatti hin kaayinaa muka ammatti hin kaayinaa bishaan fiifuu ganaa nyaatee hin quufne taphatee hin quufne muka no numa qabaa waa xiqqoo shafshaf godha kan inni ittiin deebine qimmiidha sanbooda naamsoo godhata okay tan kan qeerrooti kanaafuu burjaajayina warri soddaa ijoolleen xixiqqoon akkanuma irra ilaalina shaf gootanii gaddiiftan shaf sii galee namni kamitti hanna dura taa'ee jaartii xiyyeeftuu bakaayyatee akkanatti wanni jaa warri soddaa otoo jirtanii moo silaan achi jiraadhanii beekanii siniifis ni kafala mallaqa isin barbaachisuus amma siigalee mucaa kuni haada lagatu jeeti malee teenya tanaarra laaftu jeeti biyaansa afaan oromootiin walii galaatti tumtanii kabiraa suudaanitti erguun danda'anii mucaa kana tigreeyoon tibitee amma karaa kanatti tigreen afaan waliin faamanii akka malee gootisoo bineensi kanuma biyya fi nama haa nyaatu jaaniin ijoollee teenya ijoollee walloo ijoollee arsii shadiidul ciqaab addunyaarraa agarsiisa balbal jawaati basisu qimmiidhaa gadhiisaa akkamata takkanaati amma waan ofiitiin isinii fidaa qora isiitu bahinaan jee darsaniif hin bee neerre wanni ofiitii takka badai proshataadha sanuu ibsishaalleetti erguun danda'u maal jettame habiibi jaartii tiyya jechuu dura yoom booyyuu yaanan jaabar wadaay rakkoon qabu hin galchaa yaadin ati hasaabaa eegbaa ka'e yuyyaa kiyya rakkoon qabu don't worry musaab san qo'ee amma biratti deebinaa qo'ee Merre Gostin is here. Where is Gosti? I'm making the live village of Chico. Dabare tokko sidii kenna amma eenyu beektu ifama godhaati abdiirraan qeerroorraan suusuu achiin qananii durooni waan haasa'in rooziin jirti dabareen deeqaa tokko dubbadhaati lu nagaadha argi hojii kaleessan nagaadha addan nagaadha yeroo manni baname deemnee dubbii keenya fixanna dubbaddu amma abdii ko gabaabsiti. Ifama godhaati waa'ee dubbataatu namichi ilmuun kun beektu tirinii beektu miti darkisiin taraa kalaattattu kalaa ta'eetiiti callaa albaati burii callaa nyaatte albaati mukaa nyaatte jechuudha. Dhugaa rabbii mucaan kun isa Oromoo keessa. Yeroo hundi ilma ilaala wallaahi an nama miidiyaa kanarraa eenyuun caalayyuu warri nama arrabsan na beeku nama jala deeme ilaala. Tirinii dhugaa rabbii. Ani yookaan jibba miti ilma hojii tirinii hojjeta. Oo qalaatta qattee deemte qalaatta reetu jedhee. Maaliif yoo jettani bifti gorillaaka jedhamu ijaaree mubaarikumaaf kutaa jimmaa irratti ijaare yaalee dadhabe ijoolleen jimmaa dhugaa rabbii biyyaanis dhaladhe osoo hin taane ijoollee beekumsaan utuun baratanii illee barumsaa sammuu keessaa qabdu. Afaanumaan deebisee ni laata. Alamni dadhabaniidhaan ijoollee walloo tokko gara keenya goranii walloo irratti duulan afaanillee isaanii walloon gaafa dura jalqaban maal jedhaa turan ijoollee wallootiin. Ijoollee kana caroodhaan maxxoo ishee hin qabne rukunne gaafa duushi kaala iddootti keessee durbummaarra nu irrattan kadhattu jimma garaanii ga'u jedhu. Ijoolluma warra. Nojjetu. Maakisha. Oh, sorry wallahi lazim dhiifama ishee. Rakkoon qabu maal dhiifama barbaachisa inni kun. Maali jechuun I don't know maal taatee jeesi gaafachuullee miira kee tuquu natti fakkaata. Ani waan akkasii fincin qabu bara.
hedduu garuu wallahi ilaalin jechuun hedduun I don't know wallahi hedduu takka. No matter makisha inta jalan nake yaadde akka barbaadetti na waliin haasa'e. Fuulli kan kee ifni fuula keetii gammachuun fuula keetii dhugaa rabbii wakka waan akkanaatu niyyuu sammuu keessaa waan dhufne ni beektaa bismillaahi wallahi. Sambee qofa malee ani inti waan akkasii beektaa. I don't like flower, okay? እንፌድ እንትን ስጠኝ ትንሿን ቆይ እንትን ጋላሪ ውስጥ ይና ስጠኝ ጋላሪ ውስጥ ርጭት አለች እቺ ርጭቷን 3 ርጭት ስጠኝ 13 ጋር ይሁንልኝ የላ አለከተቤታ ማኪሻ ቆይ ራምቡ ሰቃልቻን 3 ኦኬ 3 ርጭት አለ እሱን ስጠኝ ጋላሪ ሙላልኝ እንጂ እዚህ ጋር እየመጣ አንተ እንዳስጠኝ አልፈልግም ወይ ቶ እሺ Jolle wayi gashite kan andura yero wayi TikTok itti agarsiiste giftii faa kennisiiste fi maal yeroo gootu argee miskiinummaa kee miskiina mucaan kun jedhee bareetta. Maal hojjette silaa? Ani akkasuma jira beekta. Maal hojjette jechuun hojii wantoota wal dura koomeen qulqulleessaa ture. Hojjetta. Isuman hojjetaan darbe. Okay, kobeefaa. Maal jechuun maal hojjechuufaa feeta silaa sii danda'ame? Ani otoo naa danda'ame waan akka suuqaa kana faa hojjee natti tola beektaa suuqii faa kana keessa akkas hojjechuu ka'ee keessa deddeemuu nan danda'a waan ta'eef. Okay, maal mee fakkii waan si gargaaru faan jira? Yoo gaadamiin teenyatuun waa Oromoo dhumti teenyatuun egaa fakkeenyaaf ka'ee keessa deddeemee gurgurachuu nan danda'a. Waanuma garaa isaanitti tole malee kana jechuun hin danda'amu beektaa fedhii namaatiin namni waan itti yaade tokko si gargaara. Namaan immoo kana na gargaarin jedhamusi aadaa teenyas muti. Dhugaa. Sana malee rakkoon qabu beektaa. Silaa dhiifama garuu maaliin miidhaan kun sirra gahe? Okay, beektaa xiqqeenyuma xiqqooma yeroo jiru harmeen koo yeroo namaattu asirraan na buustee na kuffiste beektaa. Yeroo asirraan na dabarsiitu asirraan na buustee na kuffiste narra geessee si jechuu barbaadeeti. Uluma guddee dhalannaan. Sorry dhugaa rabbii dubbachuudhaaf garuu gammachuu fuula keetii kooflii kee akkasuma fuulli kee dhugaa rabbii gammachuun kee hedduu natti tolee jiraan kama xiyyaan Galatoomi dhugaa. Gizee hunda gammadi jiraadhu sin jechuu barbaada namni gargaaru. Ati gadda takkan argin. Akkasuma namni gargaaru barbaadan yoo jiraattan asumaanuu waan tokko gargaaruu namni dandeessan yoo jiraattan akkaawuntii isaa fudhadhaatii gargaaraanii akkasuma wanni maal maqaa maal jedhama namni fedhinnaa keessan ta'e jechuu ishee Itoophiyaati. Namni dandeessan waan tokkollee waanuma takka yoo godhatellee maaliif maallaqa xiqqaa guddaa hin je'inaadha waanuma dandeessan gargaaraanii okay maqaan kiyyaa isheen asirraa jechuudha. Maqaa hidda warra kiyyaati. Inni sirri isaa Shagganaa Gurraachoo Abarruutiin jira. Isin hin galchara koo. Galatooma jechuun barbaada. Yaa ogaa isin na gargaara hin jenne nama qaamaan miidhamaadha akkumatti garaa koo na balleesse akkumatti hin jiraamti bakka yoo waan dandeenyu haa gargaaru jechumaaf isin galee. Dhugaadhaaf eebbifamaadha. Wal malee waan qabnu sana. Nigdi baankii qabdaa? Qaba Barreesse nigdi baankii kee? 1,000. Okay, 28. Qoy, 1,000. 28. 27. 57. Warri biyya keessa jiraatanii qarshii 200 waan ta'aniif waan jeenaashi waa godhuu danda'afi. 81.
tokko digdami saddeet shantamii Foloona godhiti meesejii irratti barreessi. Meesejii irratti na argi. TikTok dhuma irratti. Amma keessaan ergiif hin dandeessa. Foloo baaksii godhe garuu asii barreessi amma ture. kara keessatti na dubbiseen siin deebisa. Meesejii irratti jechuu qaba. TikTok gubbaatti foloo godhiti barreessi. Foloo godhiiti amma keessaan barreessuu ni dandeessaaf tole. Ayyee. Eessa jiraatta? Ana Sooddo achi jamti Walisoo jara jirra. Okay, rakkoo wali. Kilintoo isa Maaji maaltu mare? Ayyee. Waaqayyo si wajjin ta'u jabaa abshirishis. Ayyee siin Kuba qabne ol seenaa gaa wanta kuba qabdan wanta isin himee irratti namni tiraansfer gootan ol seenaan jee malee gaaffii na gaafachuuf olmaa ol seenina isin himeen ture bara.